Irraa eessaa dhufu jirra? Guyyaa irraa Magaalaa keessa erga ganama baanee kaan binnaa kaan goonaa Ati nu seenaa jirtidha. Laaqumee shinshinii bite shinshinii bite. Shishinii jeessa sayidooni fokkota Shinshinii wallaahi. wallahi Shishiniin bareeda. Wallaahi nu fokkota. Shishiniin illee bishee. Maal jettan isin baadiyyaa maal jettani? Shishiniin hin beeku ani. Waan beektu ati Oromoo iyyuu miti galaas. Ah, illee. Shinshinii eessaa dhufnaa gara wanni osoo hin deemin wal mormin wal fiqne. Obboleeyyan teenya takka mucaan obboleessi keenya tokko suuti irraa Roozaa surprise godhaa naan jedheetini keessa na dubbisee Roozaaf kulanii jedhe dur haa dhaga'u inni atis dhaga'e. Roozaaf kulanii keessaa nam tokkoof carraa baasanii jarri hiriyoottanii. Ayee. Boorsaa kana bitee fi boorsaa qamisii asirraa argitan kana bitee boorsaa wajjin maachii ni godhe laada maachii gochuun ni mala jechuudha. Maachii ni godhe yaada inshaallah. Amma waan hafe bitu jira jechuudha waan hafe deemee bitaa jechuudha. Roozan ni jaalatti hin jaalatti hin beeku akkas wajjin ulaalla jechuudha. Sa'aatii abbaaf kana fuudhee jira. Hin jaalataaf hin jaalatu hin beekne. Haala sa'aatii kana fuudhee. Akkuma argite waan bitee kunniin waan dhudhugan keessummaa dhufuu fi eebsilee guure. Kun maastikaa biyyaan qabdi. Waan noobaa jedhama. Darzana darzana. Akka 2 3 4 5 darzana shanii fuudheef jechuudha. Keessumaa biyyatti yoo ta'e nama kenniti biyya garuu deemtuuf. Kulan illee bakka biraatti bitu jirti. Gana ammas meeshaan hedduun naafaa sanis deemee bitu deema. Amma kunoo kanneen ga'ee achi deema jirra. Roozallee mana booriddee saalaa dhabnee mana ishee sarpiraayis gochuu deemna jechuudha. Akkasiin wajjin tura. Kana Muniraa bite shittoodha. Lacoste tokkoo fi Tiger White Dark and Black. Kana immoo abbaaf. Shittoo bira barbaadaa ture hin dhabe. Kana bitee jechuun jira ammaaf. Jarjarallee qabna amma jalli muntaariif dhufanii nama na gargaaru argee. Shukran. Yalla aslama. Keeka fuudhu jirra. Haa sila adii kana eessaa fide dura hin jiru? Hin jira. Kun hungaa silaa guddaadha. Wallahi. Karaa isaa godhu lamaa tokko. Keeka fuudhu jirra. Maa dhaabattaati? Maaliif dhaabatta? Ah. Maaliif dhaabatta? Maal dhaabatta? Maaliif? Wanni illee. Qoy kanaa miti achii fuuna kaantu bareeda. Shinshiniin biteef kana. Staayilii kanaan tolchise boorsaa eewa. Shinshiniin kana. Shishiniin maal? Kuni maal inni? Eewa maastikaa lubbaana biyyaaf. Keessumaa yeroo dhuftuu kennani. Akkas biyyallee waan galtuuf jechuudha. Kana haadha faree ati fi bitee shaarpii fi shittoo as keessa jira. Eewa shaarpii fi shittoo. Kabira faree afoo. Faree af bustaana tokko binne. Bustaana tokko binne. Banu ol baas. Eewa. Yaadha. Faree Obboleettii. af shinshinii tokko binne. Afaan Oromootiin kifa hin beektu kulanii. Shishiniin beeku. Faree af kana bitee. Tarii afana bitee. Eewa isaanitti yeroo hadiyyaa kennu jaras akkuma qirin jenne dirqama. Haftu seeran qabe. Banaadha. Yalla yalla nuasa nuasa. Karaa nagaa. Karaa nagaa irra barreesse. Yalla. Surprise hin goone. Maaf qabda? Wajjaa. Yalla. Kasayito. Bis bis bis. Bara bitat nama deemis. Shantii baay'isuu. Waaqii Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Roozaa. isinirraa hin qabaa aduu haasawa. Akkam nagaya aduu bareedduudha hojjettuun ifu jirti. Akkam nagaya jechaa Kaameeraarraa viidiyoo kaameera keenya muka barraa. duraati barreechuudhaaf Ayyoo. nuti haasoo jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fa aduun hin mul'isu. Akkasii. Anaatu dhorkaa kalaas action. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya baga jiraattan jecha guyyaa har'aa eessaa sana maal qabanne isin dhufne jettan hordoftoota daawwattoota Roozaa yaa motora yaa jinni. Hordoftoota daawwattoota Seeree Roozaa oli. Roozaatu hundi keessanuu bakka jirtan nageenya hojjaa jiraatu jecha guyyaa har'aa eessaa dhufu jirra. guyyaa har'aa Magaalaa keessa ol ganaa baane kaan binnaa kaan goona Aduun seenaa jirtidha. Shinshinii bite shinshinii bite. Shishinii jeessa sayidoon fakkoota Shinshinii wallaahi. wallahi Isheen bareeda. Wallaahi nu Isheenis illee Shinshinii maal jettan isin baadiyyaa maal jettani? Shishinii hin beekan. Hin beektu ati Oromoo iyyuu galaas. Illee Shinshinii ka shinshinii hin beekni hin fokkata keettu. Hin beektu shinshinii maqaa isaati. Qamisa jechuudha. Cuqquluu. Fakkeenyaaf amma wanni Arabiin bustaan jettanii. Eeyyaa. Maali afaan Oromoo? Afaan Oromootti cuguutuu. Jiru huccuu guutuu jechuun suufa yookaan kodhiisu. Isheen Mululubsii akka jedhanii bitan. Mululibsii eeyyaa. Laa sanii miti mululubsiin ka hodhisifatu. Mululubsi. Laa ka alaa bitu. Wallan Somaalee Laa laa. afaan Oromoo. Kuulan Somaaliyaa keessa Wallan Somaalee afaan Oromoo beektu. Afaan Oromoo wallaalta. Kanaafuu warra daawwattoota Roozaatu alaa yommuu takkitii muriin Roozaa isii Wallahi ni murtii. Takkitii muriin Wallahi ni murtii. Kalaas yoo irraa dhabne miti. Abalee yoo isin- Yoo sagalee xiyyeeffannoo copyright goona kalaas yoo niif irraa murti taate. Akkasii eessaa dhufnaa gara wanni osoo hin deemin wal mormin wal fidne. Obboleeyyan teenya takka mucaan obboleessi keenya tokko su'u jirra. Roozaa surprise godhaa naan jedheetini keessa na dubbisee Roozaaf kulanii jedhe dur haa dhaga'u inni. Atis dhaga'e. Roozaaf kulanii keessaa nam tokkoof carraa baasnee jara hiriyoottanii. Akka nuti ijoollee san laallee dinqisiifanna. Jarumaaf mooraalii jalaatiif yoo nu surprise goone jarris namni akkatti biyya adda addaatti illee yoo namni nama surprise godhe nama dhageeffadha kan. Yoo namni surprise nama godhu nama waa'ee aartii irra dalagu yookaan immoo aartistii tokko ta'e yookaan nama diraamas waan adda addaa dalagu kanneen waa'ee nama miidiyaa irra beekamu tokko yoo namni biyya gara garaatti irraa illee ta'e bakkuma bira jirullee yoo namni jajjabeessee surprise godhe namni sun ni jajjabaata. Isaaf mooraalii ta'aa fi ni gammada. Muush yookaan malee isu waan godhe yookaan ittiin umurii guutuu jijjiiramaa jechuu osoo hin ta'in surprise jechuun surprise kan inni godhu gammachiisuu jabaadhu isin wajjin jirraa isin hordofuu jirraa jabaadhaa isin jaalannaa isin kabajnaa jechuuf Roozaa fi kulanii nutti tolanii hedduu waan dinqisiifannuuf jara lamaan keessa carraa baasne carraan Roozaaf bahee naan jedhama. Carraan Roozaaf bahee kanaafuu surprise gochuu barbaannaa Roozaa surprise nu godhi jedhaniitiin Riyaala Suudii 1000 Suudirraa mallaqa erguudhaan surprise naaf godhii jedhaniitiin birrii na erganii jechuudha. Roozaan baadiyyaa turte hin dhufne erga ergee inni xiqqoo ture jira erga mallaqas baasee guyyaa 15 akkana baatiif deeman fakkaata. Baatiin ni ta'a. Eewa. Kanaafuu asumaan Roozaa surprise gochuu deemna. Surprise isii goona surprise kana irratti maal ilaalchisneetiin goona kan jennu waan adda addaa binnee keeka binnee fi hadiyyaa adda addaa binnee fi jira mallaqa isaan erganirra. Immoo kudhanii faantillee warri immoo ofii adda bubbiteetiin dhufuus hin jira warri warri waamnus hadiyyaan fidee hin dhufa. San booda ilaaltan jechuun viidiyoo guutuu nu Roozaa guyyaa har'aa hedduu wajjin cinqabnee abbatti simnee surprise nuuf ta'uu didde. Manaa bahee jenneen itti addaaraasha qabanne inni addaaraasha barbaadaa jenne addaaraasha hin dhabne. Addaaraasha Manaa barbaadne. ba'uu diddee dirqama. Addaaraasha dhabnetti mana keenyattis bakka kanatti akka hin goone abballee wajjin waatu jirallee iccitii san booda isin taayamtu. Karaa deemuu jedhanii eessa akka deemuu jedhan booda isin taayamtu. Kanaafuu dhaqanii tiniin wajjin waan jiraniif yoo mana keessa goone abballee waa wajjinuuf wajjin waan abbaa wajjin surprise goona. Akkasii bareedaa jennee tiniin yaadne kanaaf Kanaaf jara lachuu mana isaanii surprise gochuuf abbatti himnee nu baasi jenneen mana bahuu didde Roozan. Kalallee kulanii haflaa wayii qaba haflaa godhadhaa jetteenit jennaanin haflaawitiin qaba mana naa bahin mana bahii malaan isii baasu jennaan hin diddee. Wanni garaan si sirroofne nullee ganda nama keessumaa bira dhaquuf deemna jetteetiniin haala sanii manallee booddee abballee manaaf baasuuf nu naannesseetiin bahuu diddee cinqamtee maal jette guyyaa guutuu naannessinee dirqiin akkasitti akka manaa bayan goone amma mana isaanii deemu jirra manuma isaaniitti dikora adda addaa tolchineetiin manuma isaaniitti surprise gochuu deemna jechuudha. Kanaaf manuma isaaniitti surprise gochuu deemna nu waliin tura isin jenna surprise keenya duratti viidiyoo surprise osoo isii ittiin himin osoo hin godhin eenyu isii godhee osoo ittiin himin dura prank isii goona Mustafa Bilbilaa. Suufa uffachiisnee Mustafaan ni dhufa. Kanaaf suufa uffachiisnee karaa isin deemu durraa. Hafii jedhaan abbaan asitti si heerumsiisa. Heerumi kun jaarsa argannee maal jennee piraankii irra dalina, piraankii gosa gosa qabannee, piraankii hedduu qabannee jirra. Eewa nu argitanii viidiyoon yoo kun akka isaa dheeratu waan muluuf viidiyoo itti taraanseen kanaan gara. Kanaafuu viidiyoo itti aanuun viidiyoon yoo tokko ta'uu viidiyoon hedduu ta'a, kutaa 1, 2, 3 fa'a 4 fa'a gootee isiniif gadhiisti. Hanga Muramaa jechuudha. Eewa viidiyoon waan mummuramu. Hanga dhumaatti nu wajjin tura. Kalaas mana dhiyaachaa jira, dafii nu dhaqqabu. Mana warra doozaa. Mana kottee. Eessa jirta? Madiinaa jirta? Kottee hin galas. Yaalla dafii kottaa mana ni beeytaame? Abdii fa'aa jira, dafii wajjin. Ni dhufa, ni dhufa jetti. Kalaas mana saafee miteen biraan seenta. Saalaa tokko hin beektu. Saalaa yoo jaruusa godhu. Ayiliin kutee? Kaasi dhufu. Kijiba jaamana jira. La. Ayiliin. Saalaa diddilaasii tokko hin beektu? Eegaa diddila saafee sabaafoon as fidee dabala. Akkasitti hanga dhumaa nu wajjin tura. Waa hunda yeroo qopheessinullee viidiyoo isinii marraa hanga dhumaa isin wajjin tura. Piraankii ajaa'ibaa ajaa'ibaa. Ijoollee miti yoo takkuma jaluma koo seenan. Piraankillee. Nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sin jiru kaayiroo jira. Wallaan galee hojii. As jira yoo argite. Kaayiroo jira ka. La biyya galee jira. Wallaan galee hojii. Biyya galee jira maal biyya beekaa siimuu itti biyya jira. Waan fedhe jeesi jala jala donda Facebook waan galee jira biyya siree jira. Inni surprise nuti godhu biyya galee si ilaali. Ah, surprise dabaluu deema. La asii si godhu biyya galee. Ani si godhee yeroo ati beekatte biyya jira. La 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 waan akka waan qabu. Waan akkana qabdee. Kana wajjin. Waan dhoofesse. Sanii miti kaa inni. Asii jadiitti kas qaba. La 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 la. Nuti takka waan takka. Mucaqasini. Jirri mobaayilii. Inni biyya jira bar. Inni waan. Wallaan biyya jira. Biyya jiru bara. Biyya jiru. Garuu galee amma. Biyya jira bar. Sa'a 8 deemanii jirra. Sa'a 8. Ammoo badha galee biyya jiru. Yoo barbaadame nuti Awurooppaa jira. Maal ture? Waa.